gurmaa'insi waldaalee ispoortii Itoophiyaa ispoortiin bu'uura ummataa akka qabaatuuf yaadame hundeeffame. Ministeerri aadaa fi ispoortii biyyaalessaa waldaalee ispoortii naannolee fi bulchiinsa magaalotaa waliin riifoormii booda jijjiirama jiruu fi dhimmoota bulchiinsa wal qabatan irratti mari'ate. Gurmaa'insi waldaalee ispoortii qixa yaadameen hojjetaa hin jiran jedhan hooggantoonni waldaalee ispoortii naannoo Oromiyaa fi Amaaraa dubbisne. Waldaaleen ispoortii kun gurmaa'anii akkaataa barbaadnu uummanni barbaadu ispoortiin kun guddina inni barbaadu sadarkaa inni gahuu qabu sana geessisu hin jirru. አሁን ማህበራቶቻችን የተሻለ እየሰሩ ነው ብሎ ለመናገር በጣም ይከብዳል። አመ ወልዳለን ኬኛ ዋንጋሪ ሆጀታ ጀሩ ጀቹን እንልፋታ የሮባዬ ነመሙራ ሰወሊን ወጀና ኩን ስፖርት ይጉድሱፍ ደንቃታ ከናፍ ወልዳለን ጭመን ያከውጀታኒፍ ሆምነነ ማፍጥ የፈኖ ከኖ ፊንቀው ሚኒስትሪ ሚኒስትር አዳፊ ስፖርት ዮቦቀጀላ መርዳሳ ጉርማንሲ ወልዳለ ስፖርት ኢትዮጵያ ላፋቶ ዱበቱም ያርሚያን ተቆካን ወልዳን ተቆጋ ፈጃረሙ ፌዴሬሽን ስፖርት ሳጀኑ ወልዳ ሳጀኑ ጋ ፈጃረሙ miseensa isaarraa ijaarama. Miseensa qabaa caasaa qaba. Caasaan isaa sun jabaachuu dhabu laafaa ta'u keessaati. Miseensa namoota achi keessatti hammatamanii dhimma ijaaramaniif sanarratti xiyyeeffannaa gaafa kennanii seera ijaarsa waldaa tokko hordofu yookaan immoo seera ittiin bulmaataa irratti ijaaraman hordofanii ijaaramuu dhabuudhaa fi seera sana tiksuufaa dhabu. Ministeerichatti deetaan damee ispoortii ambaasaaddar Masfin Chirinnat waldaaleen ispoortii qixa walfakkaatuun socho'uu dhabuu akka hanqinaatti kaasu. Baaddisuu memmeriyaa quxir 97/2014 masarati biheeraawi ispoortii federeeshinoch yoo maahabaraati. Qajeelfama haaraa bara 2014 ba'een waldaaleen ispoortii bifa haaraadhaan erga ijaaramanii booda akkaataa guddina isaaniin bu'aa fidaa jiran galii maddisiisuu irratti hangam ciman hangam bakka bu'oota horatan kan jedhu irratti hojiin guddaan hojjetamaa jira. Kana keessaa sochiin atileetiksii keessa jiru bareedadha. Kubbaa miilan garuu kana jechuu hin dandeenyu. Hojii guddaatu isa eeggata. Teekwaandoo fi buunyanis sochiin jiru ba'eessa irratti hojjetamnaan bu'aan dhufuu akka danda'u arginee jirra. Kiliinis bishaan daakkii dabalatee agarsiistuun hedduu jiru. Kana ammoo federeeshinoonni cimsanii itti fufuu qabu. Riifoormii booda jijjiiramni akka jiru arginee jirra. Ammas garuu gosoonni ispoortii jijjiiramuu qaban jiru. Ministeerri ministeera aadaa fi ispoortii obbo Qajeelaa Mardaasaa waldaalee ispoortii hirkattummaa jalaa baasuun tooftaa biraa ispoortiin biyya kanaa itti guddatu ta'us ibsaniiru. Jaarmiyaan tokko akka inni cimu yoo barbaadame akka jabaate yoo barbaadame yeroo hundaa gargaarsuma godhuudhaan hin ta'u. Akka nuuf danda'u gochuudhaan yoo goote malee dippeendensiin nama dhuunfaas hin guddisu jaarmiyaas hin guddisu.